Bismillahirrahmanirrahim. Abbaa ulamaa amantiisa ilmii sheekaa sheekota barsiisaa dinkee sheekamtu laatiif godhii rahmata wayi wayi mee maal goonaa sabruuma malee waliin ummata bakka irra buusee godhee Sheek Daawit mootii mootota nurraa yaadinaa jabaadhaa abshiir maddana raashota nurraa yaadinaa jabaadhaa abshiir madda raashota. Abbaa ulamaa amantiisa ilmii sheekaa sheekota barsiisaa dinkee sheekamtu laatiif godhii rahmata wayi wayi mee maal goonaa sabruuma malee waliin ummata bakka irraa buusee godhee Sheek Daawit mootii mootota nurraa yaadinaa jabaadhaa abshiir madda raashota nurraa yaadinaa jabaadhaa abshiir madda raashota. Maqaa Rabbiitiin furtuu godhannaa hunda waan khayrii ati nurraa qabii balaa kaabaa fi kibbaa tasharri mootiin shaaramne yaa kan shuumamne ilaahii gaarii gargaarsa keetiin dhufnee dubbannaa haadhaamsa gaggaarii sallii wasallim alaa Muhammad nabii koo gaarii nutis nu godhii warra jaalatu nabii Muhammad saahibul khayri sumaa fi faaruu mootii aalamaa yaa kharraaf durii salaamullaahi qilleensumarraan jechaa jalqabne kunoo sagantaa nurraa yaadinaa jabaadhaa abshiir madda raashota nurraa yaadinaa jabaadhaa abshiir madda raashota. Yaa biyyee biyyatoo homaa abshiira Rabbiin silaahoo lafan nun dhiifne kunoo ni garra barrii baranaa bara ajaa'ibaa homaa sabbara sheekni sheekota sheekamtu ladhaa ganda akhiraa nurraa godaanan osoo jaalannu wallaahi anneerraa nurraa godaanan osoo jaalannu wallaahi anneerraa dachiin dhiphattee nu golgoloytee guyyaa du'aasan dhiisimee firraa sheekni keenya immoo ni deema malee qaamaan asirraa khayriin isaanii filmiin isaanii wal gahee biyyaa nurraa yaadinaa jabaadhaa abshiir madda raashota nurraa yaadinaa jabaadhaa abshiir madda raashota. Abbaa ulamaa amantiisa ilmii sheekaa sheekota barsiisaa dinkee sheekamtu laatiif godhii rahmata wayi wayi mee maal goonaa sabruuma malee waliin ummata bakka irraa buusee godhee Sheek Daawit mootii mootota nurraa yaadinaa jabaadhaa abshiir madda raashota nurraa yaadinaa jabaadhaa abshiir madda raashota. Qaamaan deemaniis ilmiin isaanii kunoo ni jirti maddaa haraashii sabrii badhaasii sheekaaf rahmati nama hundarraa yooniif du'anii sheekni sheekootti walirra jabduu keessaa haraashii nama yaachifti walirra jabduu keessaa haraashii nama yaachifti. Warri majlisaa dhaqee rabbaasuu guyyaa guyyatti du'aa sheekaa amiin kadhattan gandaa gandatti nurraan cabsinaa teessan hamilee heddiin barachuutti baradhaa jechuun dhaamsa sheekaati halkanii guyyaa tana dubbata nurraa yaadinaa jabaadhaa abshiir madda raashota. Barsiisaaleen keenya haajaa isaanii cufa Rabbi isaanii haa fixu, isaanittiin dhaammata qaba jechuudha. Dhaammanni inti qabu warra gandatti hafe haawwaniis shamarraniis dargaggeeyyiidhaas. Abbootaas bakka isaan mijjooytutti caayaa isaanii keessatti, haawwaniis bakkattuu isaanii mijjooytu bakkattuu haftiyyaatti barsiisuu qaban jechuudha. Ahii wal nu garsiisi Rabbii jannataa hankee keessatti Abshiir jabaadhaa mataan araashiin tan shee damtuulaa barachuudhatti Rabbiin nuuf kannee lafan nun dhiifne hadiyyoodhatti. Aalimaa ilmiin isaa akka sheekhaa shee daawwif fidee bakka isaati. Sheekh Aadam Tuulaa xiqqaa deebi'ee nutti fakkaatti. Sheekh Aadam Tuulaa xiqqaa deebi'ee nutti fakkaatti. Majlisni sheekhaa onee waan hafnee hawaasa kooti. Argamee Sheekh Daawidiini Rabbiin cuccufee gama ilmiitti. Sheekh Daawi keenya nuni simannaa namu jaallata. Nurraa yaadinaa jabaadhaa abshiir madda raashota. Nurraa yaadinaa jabaadhaa abshiir madda raashota. Abbaa ulamaa mandiisa ilmii sheekha sheekota barsiisa dinkee sheedamtu laatiif godhii rahmata. Way way mee maal goonaa sabruuma malee waliin ummata bakka irraa buusee godhee Sheek Daawit mootii mootota. Nurraa yaadinaa jabaadhaa abshiir madda raashota. Nurraa yaadinaa jabaadhaa abshiir madda raashota. Bakka takka dhiiraa dhalaan ol ka'aa dhamsaa xumura. Haa jabaanni barruu xiqqaa fi guddaan dhihoo fagorra. Mee haa yaadannu waa hin dagannu guyyaa salaataaf ardii hundarraa. Isteediyeem Harar dhufan janaazaa sheekaaf iddoo mararraa. Duuti sheeka keenyaa jiruun isaanillee nuufi barnoota. Nurraa yaadinaa jabaadhaa abshiir madda raashota. Nurraa yaadinaa jabaadhaa abshiir madda raashota. Sheekh Daawi keenya dhufee barsiisuuf halkanii guyyaa amaanaa sheekhaa fuudhee barsiisuuf haraashiitiya. Yaa ganda sheekamtuulaa gamtaadha waliin ol ka'aa. Sheekh Daawi keenyaas cinaadha jirraa ittiis qaphaawa. Bakka haayaa sheekamtuulaa jabeessuun numaa fidantaa. Nurraa yaadinaa jabaadhaa abshiir madda raashota. Nurraa yaadinaa jabaadhaa abshiir madda raashota. Abbaa ulamaa mandiisa ilmii sheekha sheekota barsiisa dinkee sheedamtu laatiif godhii rahmata. Way way mee maal goonaa sabruuma malee waliin ummata bakka irraa buusee godhee Sheek Daawit mootii mootota. Nurraa yaadinaa jabaadhaa abshiir madda raashota. Nurraa yaadinaa jabaadhaa abshiir madda raashota. Yaa haraashii teenyaa mirqaanaan baraa dur caalaa amma duuti sheekha keenyaa gorsa haa taatu dhageyaa muslima. Majlisa sheekhaa akka laaltaniin isiniif dhaama. Sheekh Daawi keenyaa barsiisaa jira galgalaa ganama. Ilma dur sheeyni eeybisee as baasee barsiisuuf dhaloota. Nurraa yaadinaa jabaadhaa abshiir maddaan raashota. Nurraa yaadinaa jabaadhaa abshiir madda raashota. Tanaasani jennee waa himuun dandeenyu galata Rabbii. Qalbii teenyallee taniif nu cabdee fayyisee Rabbii Rabbi faarsinaa. Yaa Rahmaan rahmataa isaa waliin ga'uu bahaa fi seensaa. Meeyra diinkeetii hin. jira karaa darratti. Sheekhaaf jannatul firdoosi hawwinaa yeroo yaadannu. Osoo lubbuurraa jaalannu dambaane. Abshiir akhiraa adda lafnu. Nurraa hiitee jirta imimmaan keenya. Hin dagannu hin irraanfannu. Hin dagannu hin irraanfannu.